Hello. Hello, akkam nagaa? Ee, nagaa. Akkam isin dhukkuba jedhanii? Ee, na dhukkubaa maal samoona kunoo mataa kan hidhaan of fixee amma lukaa fi harka of hidhee taa'uu malee maaltu na hafe. Maal tatammaa? Maa urga mucaan kiyya sun du'e yoon fayyaa argadhe mataa kana na dhukkuba. Du'e mucaan keessan? Gaafuma jalqaba fincilli xumura diddaa gabrummaa jalqabu san du'ee maal urga sanii ani ima dhukkubsadhee ciisa. Du'e wayyaan ajjeese? Manumatti du'e, manumatti du'e. Intaas wayyoo. Ee, manumatti du'e bara somaa manumaa gadi hin bahu, manuma taa'aa manumatti du'e. Fincila uummanni Oromoo akkatti qabsaahee Oromiyaa bilisoomte arguuf qabsaahu kana keessaa qoodan qabu. Inni Oromiyaa bilisoomte keessatti of laaluu barbaada. Sa'a eegee ofii nyaatu eeguu hin dandahanii jetti Oromoon. Hin boo'in hawaa miti. Maal godha boo'ee maal godhaa miti. Warri garaaf baratellee beekaa yookiin hayyuu jedhamaa jedhan. Inni warra garaaf barate sani. Ee jara inni. Hasaaftuu moo basaaftuu basaaqxu jedhan sila. San tahee bara akka bineensa halkan deema. Guyyaa gadi hin bahu. Gadi bahuu nama wajjin makamee qabsoo uummata Oromoo kanatti makamee wajjin deemu kanumatu na bohachiisa.